kun naaf hin bariin marrajaa malee takka naasa'u miidiyaa kanarra ba'ee. Kaleessa nan jalaa zim jechaa tureef waan hin marrajaa dhabeefanan. Asirratti ishiin beekurraan kan hafe waan takka waa'ee siifuu kana waan nan beeku hin qabu. Har'a garuu marrajaa argadheen asitti gadi ba'e jechuudha. Kanaaf hatta suuraadhaan illee jira jechuudha. Olan si baasa jechuudha. Barbaaddee jennaan an seenaa talaalee olin si baasa. Amma paartituu yaa imma ofirraa narraa gadi buuta yaa imma ammoo ol sii fannisaa jechuudha seenaa. Takkaa sodaa nama hin qabu. Hattas waan sanallee isa isheen akka viidiyoo bakkeedhaa qabdu waan beektuuf jetta wabiitu na waraabe. Wabii si waraabne waan ofii keeti waraabde qaalitti. Wabiin na waraabe. Waree asitti sodaachisaa seen achitti walitti wal sodaachisaa asitti bar Duubaay keessatti dubbachuu hin danda'u namni. Sababbiin isaa wal sodaatti seeran nu qaba seeran nu qaba. Ani immoo muka sanitti naqachuudha. Wabii si waraabne waan ofii keeti waraabde waan Abrish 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 beektaa haani Abrish. Yes. Ay Abrish Abrish wajji waan makiina keessatti anchi wanni makiina keessa sun des ilaal by the way. Ana buna amaaraa jira. Wajjin si Way abu abu wanti makiina keessa sun na amaaraa jira by the way anayyuu. Ay abu. Innaa Ayyee. Sibi. Qixaatti walitti deebi'a. Ah, dhaqi raggaxaan jiraan. Kuti. Maan kuttamaa na bira taa'u. No, nan kuta, nan kuta. Kuti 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 nan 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 raggaxa kuti qoshi nan haasa'e xumura. Kuti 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 na bira. Kuti kuti. Yaa bay. Ah, okay. Ay Abrish innaa asuma irratti rikoordiin tunoo sin bira geesse Abrish soorii jechaati warri Dubaay wal sodaatti an seenaan immoo sodaa nama takka hin qabu mukan itti cabsa jechuudha nama na tuqxetti. Ani isin hin tuqne ofiif dhuqxanii anaatirra na kurtan. Tun qaallittiin dirraabee narra dhufte jechuudha. Dirraabee namarra dhufte jechuudha. Silazii dirraabee erga dhuftaan immoo likki likki keessatti hima jechuudha. Innaa bareedduu wanta abii wabii narratti na waraabee girgiddaa qaba girgiddaa manaatii miti manatti waan waraabame miti viidiyichi. Ni qabda ni qabda ija kootiin argee. Garuu immoo namtichi naa erguu dide viidiyicha. Rakkoon sana. Ay, lamanninyaa'uun waan amma suuraan na harka jira. Suura Abrishii waan makiina keessatti taa'ame lakki ollaa baasi yoo jette olan baasa. Lakki na dhiisi dhiifama naa godhi maaloo yoo jette immoo sin dhiisa. Anis dubartii sitti sattara gisee tokko tokko. Ay abuu ko. Innaa guys. Innaa waan ofii keessanii bukeessitan achitti bukeessitanii bukeessitanii fiddanii dhuftanii seena salaale seena salaale seena salaale waan sodaatti isinitti fakkaatti dirraabee nama tokko hin fedhu of danda'een deema nama tokko sodaadhu mukan itti cabsa abbaa na tuqxe muka sodaa nama takkaa hin qabu mee waan sinna gootan laalaa sitti mee waan sinna gootan silazii siif iyyee viidiyoon keetis na bira ga'ee jira jaarsa namaa gadi gadhiisii daa'ima isaa guddifatu qaallichi gadi gadhiisii ammallee mana isaa keessa dheengadda kanallee namni isin bira buluu dhufee jennaan Abrish waan mana keessa jiruuf jecha karaa namni mana ishii bulu dhabamee mana namaa dhaqanii bulanii jechuudha. Sababbiin isaa Abrish mana keessa jira. Ay abu ah Abrish mana keessa waan jiruuf jecha mana namaa dhaqanii bulan jechuudha. Innaa Abrishiyyee soorii isin jedha viidiyoon kun os bira ga'e dingataa ana otoo hin taane ishee jaartii kee lammataati tolsi baase yaani jaartiin ta'e biyyaa miskiina wallaahi laazim miskiina sanu hin gabaabbatte malee. Jaartiin biyyaa sun miskiin hin gabaabbatte garuu xiqqoo ishii gabaabdu dadhan ishiin immoo Yaa rabbati na oolchi. Wallaa laazim abbaa inni itti toltanii warabbal kaaba siifuun kamii siifuu ishii duubaa jirti siifuun ishee kana laa siifitti isinitti agarsiisa. Ayi yaa siifuu koo ayi narra gattee. Siifoo jechuun ishee kana. Jireenya kee jiraadhu be wabiitti si beeku. Biraa immoo siifoo qoodaan mee uummata ajandaa barbaadu. Siifuu jechuun ishee kana argitanii miti? Siifuu jechuun ishee kana jechuudha. Tan dhiira tan jaarsa gandaa jaarsa daa'ima qabu niitii qabu jaarsa niitii qabu jaarsa daa'ima qabu daa'ima ilma tokkicha qabu irratti kortee irratti fannifamtee irraa bu'uu dadhabdee mana ofiititti ukkaamsitee teechisaa jirtu jechuudha. Sanuu manni isaa hanqatee makiina keessatti. Manni isaan hanqatee makiina keessatti jechuudha sana jechuudha. Na wanni makiina keessa na harka jira ol baasee ottee dukkanni kun naaf hin bariin olan fannisa. Dhugaa rabbi. Ani sodaa nama akkuma maamman itti cabsan itti cabsaanis gaafa achi natti gad. Wallaahi ani nama dantaa namaa hin qabu dhugaa rabbi itti cabsa. Ol baasee yoo isheen jette warabbii dukkanni kun naaf hin bariin olan fannisa. Marrajaa osoo hin qabaatin hin haasa'u. Milikkita yaa siifoo koo Jaalalleen kee Abrish jedhama. Jaalallee abbaa namaa namaati. Abbaa namaa namaati. Jaalallee haadhi manaasaa haadhi daa'ima takkaa biyya keessa jirti Itoophiyaa keessa sanuu gabaabduu. Okay. Milikkita innaa ati hoggaa waamtu abuu jettee waamta jechuudha. Abuu. Ay abuu. Ay abuu. Abiyyee. Innaa inni makiinaa keessa sun immoo na tamachaa jiraanuu akkas ta'uu na wagizee dhasii ba'e. Ay abuu. Innaa abiyyee abuu ol baasi yoonaa jettan jaarsa namaa kan ukkaamsitee Duubaay keessa jirtaatiyyuu jirtaa ol baasi yoo jettan olan baasa jechuudha. Isinii miti warra koomantiin amanuun warra koomantiitti takka hordofeetis koomantii keessa laalillee hin beeku warra koomantii otoo hin taane afaan ishiitiin baatee akka kaleessa lafa laftee na raggaxaa bulte sana otoon ishiin tuqin namarra dirraabee dhuftee waa'ee geema waa'ee waa'ee geema fa'aa haasofti qorro qorro akka siititti kadhadheen jiraaddoon seenaa salaale jechuun nama mana madaamii keessa dalagu nama shintibeetii arabaa dhiqee jiraatu jechuudha dafqa ofii fidee nama hojii ofiitiin konfidensii qabu nama ofitti boonu seenaa salaale jechuudha abbaa feete raggate abbaa feete irraa buute jechuudha ati jechuun immoo nama mana keessa taa'ee dhiira gandaa kadhatee ababaa takka illii takka jettee asirraa kadhatee dhiira gandaa sanuu jaarsa namaa abbaa daa'ima namaa qallabu jechuudha. Si jechuun immoo shaarmuxaa miidiyaa kanarra saniif sa walirraan korsiisee dhiira walirraan korsiisee Duubaay keessatti qillixxan jette nama daabboo gurguratee jiraatu jechuudha. Si jechuun immoo nama sana ofirraa buusee kan ofirraa buusee sana korsiisu jechuu si jechuun immoo ana jechuun immoo nama mana madaamii keessa taa'ee nama naate dhungoonuu na naaffaqu jechuudha. Silazii waliin tasmaammaanuu aniif ishiin tokkoo miti jette yaa tokkootii miti asirratti sin hordofa bareeddu koo yaa aniif kee tokkootii miti bareeddu. Sababbiin isaa an nama kabajaa ofii eegee mana madaamii keessatti cinqamaa jiru wallahi waan meeqatoo na naaffaqu waan meeqatoo na amaaru. Si jechuun immoo nama waan meeqa fixxee dhiiraaf dubartii asirraa fannisaa ooltu jechuudha. እንዴት እንዴት እንገናኛለን? አንገናኝም እኮ du'aa fi jiraadha bakka gilbixoo isheedha dugdaa fi garaadha aniif kee waliin arginu wallahi laazim. Innaa si jechuun nama jechuudha. Yaa yaa Rabbi na sattarsiisi yaa Rabbi waan hunda na naasofsiisin hadaraa hadaraa natti kenname. Basmaam Quddus. Waan hunda haasa'uu moo nan dhiisa si keessatti haa dhiifadhu. Waggaa isheen Daabboo natti intala dhufte saniitu dubbatetti tolfee baase. immoo akkami maalidha inni? Waan addaatu jira. Amma nu Waan kan siraa addaa dhaabee si qaallittiin narraa bu'uu diddee isa kaleessa callisee ana jalaa dheeffee zim jedhe. tam ishiin Maaliif tam ishiin waan na harka hin jiru beeksisu tam marrajaa ishiin ishiin qabu waan si waan hin beekuun beeku waan qabaata. hin qabne. Eenyu ishiin Eh? tun tam ishiin Siifuu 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 ganyitti ishii ishii duubaa jirti. magaajittii sammoo. Ayiwa ishii. Lombociin ishii osoo Finfinnee hin seenin Finfinnee lombociin ishii Ayiwa seene sana. ishiitu har'a maal jetti seena salaalee jechuu irraa seena salaalee tana jalan kaatinaa seena salaaleen tun akkasii seena salaalee tun geema taphattee geema qaanfattee viidiyoo ishii isinitti arga viidiyoo geema sana ababaa takka namni darbuuf dhabamee rakkatte jette an seena salaalee jechuun akka kanatti mistira kee qofforee gaafa achi baase asii namatti hin ka'u malee namatti kaanaan mistira keelaa boolloo qofforee nama baasudha ol baase. Arra Facha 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 nama kuma Roobel tokkoo fi dhibba sittan erga jechuudha. dhibba Viidiyoo tokkotu sana jira. immoo ol sittin erga sana booda ol fannistaati Ah, dhiira waan Miila taate miila sana waan miira keessa na galcha miira keessa na galcha lakki lakki miila miira keessa na galcha. Amma namni 1,100 hin jira. Seenaa seenaa salaalee tana hundi keessanuu follow godha tap tap copy link Abboo godha. fuula isaanii hin barbaadu. Gadalee haasa'an cinqii namaa hin Barbaachisaadha barbaadu. Fuula barbaachisaadha isaanii dhiisi hin dhiisi barbaadu. sun barbaachisaadha. Ati ati 10,000,000 galuu qabda jechuudha 10,000,000 galuu An qabda fuula jechuudha. isaanii nan barbaachisu ittan cabsa mukan itti cabsachuudha. Amma amma waan jettan rikoordii tana biraan ga'a olan baasa otoo ishiin baatee dhiifama Hin nan jirti gaafan azala hin olan jirti fannisa. Dhugaa milishaa baa rabbi dukkanni kun naaf hin bari'in. jaarsi ishii milishaa Milikkita miti wajjin hin itti jirti himeen azala. jira olin baasaf. Amma ati Marajaan ragaan naaf si bira ga'e ragaan si bira ga'e maal maalidha mee amma daabboo Ragaan na difuudha bira moo ga'ee daabboo garagalchaadha moo irra dibaadha moo irra bixxilleedha dibaa moo miti. Irra dibaa miti qulqulluma tanan na bira ga'e. Ragaan na bira ga'ee viidiyoo ishee Basmaam waraabame Quddus jennaan. Quddus Basmaam Quddus Quddus guyyaan dukkanaa'e dukkanni guyyaa ta'ee jira. Eeshi mee Amma nutti kalee amman kan viidiyoo siraadha bayan. waraabamee jennaanini adaraa birrii isinii kaffala viidiyoo sanaa laan baasinaa jette. Viidiyoon na waraabe wabiidha wabii bira. Wabiin kamin? Hin dawwalin, Mute naarratti hin irra. dawwalin maamme. Siin ergu wallahi amma ishiin baatee dhiifama na gaafatti. Hin ergin, nama tokkotti hin ergin, haga Nama ishiin birrii takkatti hin ergu, kaffaltutti. ofuma Yaa. kiyyaafin ol baasa. Nama takkatti hin ergu, ofuma koodhaaf. Suuraa fi dhafama ol baasa, viidiyoo ol baasuu hin barbaade immoo Seenaa, seenaa, ol baasa. seenaa. Sirriitti waraabame wannichi viidiyoon. Yaa intina yaa natti agarsiisan na arginnaaniin hin ergu yoo Saayiziin ishiin isaa akkasitti S dha moo dhiifama si M dha gaafachuu moo didde maalidha siifan inni? erga jedha. Amma kan na Saayiz harka ga'e dhaga'i Roober. Amma na harka ga'e suuraa makiinaa keessatti intinaa intinaa jedhan na harka ga'e. Baasmaan Quddus Quddus maqaa Maccaaf Tuulamaa maqaa Amma Sikkoo Mandoo. Amma suuraan na harka ga'e viidiyoo garuu yoo ishiin dhiifama si gaafachuu didde si ergina naan jedhan natti agarsiisan, bas bilbiluma keessan natti agarsiisan, viidiyoo argeen Lubbu. jira garuu na Makiinaan guddaadha. Makiinaan guddaadha moo xiqqaadha? Wayyee gara. Makiina keessatti intina wanti Seenuu. nama naaf fakte baay'ee das nama jedha beektaa abdii. Seenuu. Wayyee. Haadhoo koo. Wayyee. Eenyuma si rabbashu jira? Abboo uummata duubaa. Eh, ati mana diiskoo jira. Kana gadi buusi, nama biraa wal Abashaa jirti Kuni uummanni mana duubaa. diiskoo jira. Mana diiskoo jira. Gadi buusi. Habibi, oskuti mana diiskoo Mana kanaa si diiskoo jirta dhaggeeffadhu. ati. Mana muuziqaa jirta. An nama Dubaay jiru siifan erga ishii lubbu nam tokko akkas hin daffarre. Siifan erga. Dhiisi, na bira ga'ee jira. Barbaadu wallahi otoo hin barbaade marrajaa hedduun qaba, nama naa ergu. Dhiisi, dhiisi, na bira ga'ee jira. Biyyaa takka nama sira Bakka Yoo caacaataa irra jira. jiran jedhi gara. Caacaataa keessa bahi. Antee caacaataa keessa bahi. Caataa keessa bahu kan muyitu godhudha. Bahi Laa caataa abdii keessa. asirratti baatee siifan ergama Amma naam nan jedhin. Amma humna immoo gara humna sita gara haasaa jedhanii sitti jirra. kaa'anii namni anaaf jedhe akka raggatamu fedhu, namni naa erge karaa keessa dhoksaadhaan naa erge, ati keessa hin galin tolee. Sanuma rikoordii godhatanii ol baasan amma. Dhageessee? Caacaataa keessa Ati Dubaay quality keessa nanaatu. waan jirtuuf afaan kee tuqfadhu ta'a. Dhageessee abdi? Nama Ani 2000 Dubaay keessa qalu jiru ittan nama cabsa 2000 olan galuu baasa ol qaba. baasuu na ayyamamee jennaanis ooshiin dhuftee dhiifama nan gaafanne oliin baasaaf, dhugaa rabbi dukkanni kun naaf hin bariin ol affannisa. Seenaa, seenaa, gurraacha moo diimaadha? Namni hin dhaga'u, natti himi. Laa wallahi laasi. Gurraacha moo Wantitti wantitti waanuma Dubaay. Waan gaarii, waan gaarii qabanii mogga. Laa akkasitti malee, Bosona akkasitti qaba, malee. bosona qaba moo bosona Wabii qaba na moo waraabe bosona hin jirti qabu? bar. Isan na gubesi. Wabii na waraabe. Wabii maalis si waraabe? Ofii keetii waraabe. Si seenaa, seenaa, bosona qaba moo bosona hin qabu? Anta wanni sun bosona qabaasa? Eessatti hin argatu laala achi na Bosona argisiisa. bosona qaba. An bosona hin qabne hin jira. An bosona qabu. Achi yaani kanuma jedhe bakka hin argatu. Seenu. የሆነ ፕሮግራም ቦታ ነኝ ያለሁት ወይ Enshi. eenyutu si nagaa jirta ante? Amma dubartiidha. Dubartummaa kiyya ammaa sanatti agarsiise bar, jagnaa takkittii taatee uummata tana akkanatti ishii raasu jechuudha. Takkittii taatee, dubartii takkittii ta'ee dhiira abbaa fedhee tana akkana godha jechuudha. Kaleessaa sun garuu eessaa dhufee kaan kalee? Itti agarsiise bar, eenyu akkan ta'e of agarsiise bar, eenyu akkan ta'e na argitanii miti, eenyu akkan ta'e bartanii miti, kalaas kas tana barbaaddan nuti. Amma Seera amma salaalee eenyu akka taate bartana. Seenu. Akkas. Seenu, dogoggora isaanii faana hin bahin jedhi, amma haa baratanii fi Ati malee. eenyu? Mucaan kun eenyudha? Abdii. Ani laa laa waan ishiin kalee Abdii. sababa godhattee Abdii. haasofte waan kaa Seenaa, seenaa, abdiin kuni, abdiin kuni Abdiin tuqini Roobert. sirraa qabamee jira. No, no, sirraa qabamee jira. Haasaa nan beekane, haasaa sirraa qabamee jira. Haasaa akkasiin haasaa inni amma amma ragaxaarra jirra. Ragaxa muudiidhaan ragaxaarra jirra. Dhiisi kaa waan ባለትዳር ነኝ እኔ፣ ባለትዳር ነኝ እኔ አባት። Amma na keessatti na jeesina nan fixaa miicayyoota qaallitii tana irraa deemee amma ishiin dhuftee dhiifama na gaafattutti na lafa lafaanii miistira ishee hunda gadi Bakka yaasu. irra deemi ishii, bakka roobsa waan si gargaaru watu jirallee ishii na dubbisi. Anis jedhee nan ture. Hayi naan jedhe. Seenaa, seenaa, bilbila kiyya si ergeen jira na Yaa, laali. sin dubbisa. Boru waan tokko hojjannaa. Tiktookiin kee gubatee Waan ture bara lama amma gubatee dhufe. waan lama hojjanna boru. Boru waan lama hojjannaa. Inna meseejii kee deemitu laali, booda innaa sirraa gabbuute waan lama hojjannaa, na qonname atattamatti jechaadha. Guyyaa boruu waan lama hojjannaa jechaadha. Anillee mana Okay, amma ajandaa keessan biraan irraa cufaa buna fixadhaani. Roobeen lageettee? Ee, dhageenya sin dubbisiisa kala guruppii dheeta naasomna ishee. Bakka guruppii dhiite choo, nagaan tura bakkoo jira. Bay bay, ati as bay, as keessa taa'uun qabda silaan daf kuteet. Warri duuba nabsee ofiitiif hin qabdani dhageessaa. Warri duuba ofii isaaniitiifuu nabsee hin qaban innaa ta'e ofirra eegale, nuti konfidensiidhaan haasofna. Min maalni omaan hin godhu, nama hin tuqnu, ofiif dhufanii nu koran, gaafa nu koran immoo naate hin dubbannu, amma marrajaa ofirra hin qabnutti, amma marrajaa argannetti immoo Ani sodaan qaba akka dhiiratti gaafa achi kana beektanii dubartummaa kiyya nan dagadha gisee tokko tokko achi gisee kanatti ka'e. Sababbiin isaa dhiira dhiira na godha jechuudha. Maaliif beektanii hojiin an hojjedhu gaafa laale dhiiruma nuuf se'a dhugaa rabbi gisee tokko tokko. Wallaahi hojiin an hojjedhu tan argitee amma kaleessa galgala beekatuma dheeffaa ture qaalitti. Maaliif marrajaa hin qabu waan ta'eef ana jalaa zim jechaa ture. Ishiin na arrabsu turte. Zim zim har'a garuu naate marrajaa guurrachaa oole tanan amma na bira ga'utti nama nu dheetana amma ijaan argutti nama nu naan ijaan argee isinitti ol ba'e jechuudha akkas. Wallaahi takkatti koomentii kennan cufadha laa galee. Mee isintu dhiira akkaawuntii kiyya immoo guban. Ol baasi maal fakkaata laaluun barbaada ol baasi mee? Laa ol hin baasu amma ol hin baasu. Maaliif inni ol hin baasne dhuftee tooni dhiifama na haa gaafattu yookaan ol hin baasu yookaan dhugaa rabbii dukkanni kun naaf hin bariina ol hin baasa. Kanammoo marrajaadhaan argiteerti. Namni nun dhagahu afachu gurraacha moo diimaa? Laa marra argiteerti Namni akka dhagahu ishiin mirrajaa jalqabaaf milikkitatti meera akka ishiin of bartu milikkita abrish amma mana keessa wajjin jiran keessa eengadda kanaa namni isaan boroo buluudhaa dhaqanii bakka bulan dhabanii jennaan mana namaa dhaqanii bulan maaliif abrish mana jira haa abu abu mana jirannaa akkasiititti ani kadhadhee durriyyee gandaa manatti hin qallabu sanuu dhirsa gandaa sanuu bar daa'ima qaba ilma tokkicha qaba sanuu Itoophiyaa irra niitii qaba bar otoo kana qabu ishiin asitti fannifamtee isa wajjin isa qallabda sirra ababaa takka makiina takka minaama takka ta'e kadhattee kadhattu akka ishiin asee tareen seena salaalee bar nama dafqa kiyyaan bulachuudhaan nama of jiraatee of danda'ee bulachuudhaan seena jechuun nama beektani bar na baraamee adda adda gisee tokko tokko na baru xuruudha wallaalaas eenyu akka ta'e aadde siifuu akkasiin jedhe godhi baatee sa'aatii sii kenna sa'aatii sii kenna sa'aatii sii kenna sa'aatii meeqa kennuuf roobel sa'aatii meeqa kennuuf sa'aatii 2 yaa arra arra amma galgala kana mana namaatti na raggaxaa turan ammallee mana ishiitti illee na raggaxaa turte mana wabiititti illee araarsuu dhaqnaan waan araarama dhaqxe seena salaale ittaa jirte gubbaarraan dhaggeeffachaa.